Akka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun kan daawwachaa jirtan qophii hambaa seenaati. Qophii hambaa seenaa keenya torbee kana qabannee dhufne immoo seenaa Daani'el Dabalaa kan isin biraa geenyudha. Daani'el Dabalaa egaa nama waggaa 127 seenaan isaa osoo hin baramiin osoo hin qoratamiin ture. Yeroo ammaa kana immoo kitaaballee ta'ee nu qaqqabuu danda'eera. Kanaafuu guutuu seenaa isaa kan isin daawwachiisnu ta'a. Haga xumura qophii keenyaatti waliin tura daawwadhaan affeerraa keenya dabalata qaba. Daani'el Dabalaa bara 1876 godina Horroo Guduruu Wallaggaa lafa Asandaaboo jedhamutti dhalate. Dhalatee umuriin isaa waggaa 10tti maatii isaa jalaa qabamuun gabrummaatti gurgurame. Daani'el Dabalaa hortee torban guduruu keessaa hortee warra lukkuuti. Ijoolleen torban guduruu immoo Looyyaa, Maloolee, Handaarsaa, Kaarruu, Hamilee, Sirbaa fi Lukkuudha. Lukkuun ijoollee 9 qaba. Isaanis Bismilloo, Boofaa, Hagamsa, Abbay, Hicaara, Hoomichoo, Halaqaa fi Sibuu yoo ta'an, inni salgaffaan eenyummaan isaa hin beekamne ture. Warreen kana keessaa Luluu Dabalaa maatii warra Sibuuti. Daani'el Dabalaa umurii ijoollummaa isaa sanaan haa gurguramuyyuu malee misiyoonota warra Siwiidiniitiin bilisoomeera. Daani'el Dabalaa akka Itoophiyaatti nama yeroo jalqabaaf barnoota ammayyaa biyya kana keessatti jalqabsiisedha. Yeroo sanatti mootii biyyattii kanaa kan ture Minilik osoo barnoota hin jalqabsiisin waggaa 10 dursee kan eegalchise gooticha Daani'el Dabalaati. Dhaloota amma jirru kanaaf dungoo cimaa akka ta'e seenaan lafa kaa'a. Bara sana keessatti Daani'el dabalatee dhalattoonni Oromoo nama 80tu gabrummaatti gurgurame. Innis nama sammuun cimaa qabu waan tureef ija warra misiyoonotaa keessa galuudhaan ijoollee 80 keessaa nama jalqaba irratti filatamee carraa barnootaa argatee wangeela barachuudhaan bilisa bahedha. Ilmaan Oromoo bara sana gabrummaatti gurguraman keessaa ijoolleen 2 Naatnaa'elii fi Roorroo ijoolleen jedhaman bakki dhaloota isaanii osoo hin beekamiin kan hafedha. Daani'el Dabalaa yeroo carraa barnootaa argatetti barumsa wangeelaa qofa osoo hin taane barnoota idileellee barachuun isaa ni dubbatama. Kana malees qubee afaan Oromoo sirreessee barreessuudhaan Oonismoos Nasiibii fi Asteer Gannoo waliin ta'uudhaan gumaacha yoomillee hin dagatamne dhalootaaf gumaachuu isaanii seenaan ni dubbata. Daani'el gara biyya isaatti deebi'uuf waggaa dheeraadhaaf chaalenjii hamaa keessa ture. Marsaa hedduuf waayilota isaa waliin yaalee karaa Keeniyaas milkaa'uu dadhabe. 5ffaa irratti karaa guduruu karaa hatamanii gurguraman deebi'anii galuu danda'aniiru. Daani'el Dabalaa nama yeroo jalqabaaf boojii birmajjiitti barumsa walgeeraa barsiisuu eegaledha. Seenaa Daani'el Dabalaa ilaalchisee luba Fiqaaduu Beenyaa fi obbo Lammii Mokonnoon kitaaba waggaa 10f barreessan yeroo ammaa kana galma Adwaatti eebbisiifamuun dubbistoota qaqqabuu danda'eera. Namoonni seenaan kun qoratamee sadarkaa kitaaba ta'uutti kitaaba ta'es hanga eebbifamuutti aarsaa kaffaltan maqaan keessan tokkoon tokkoon waamuu yoo natti cimellee seenaan isin haa yaadatu nama seenaa ta'a jechuun barbaada. Dhaloonni kun immoo dubbisuun akka irraa fayyadamtan kana malees bituun faawundeeshinii maqaa isaatiin hundeeffamuuf gumaacha isinirraa eegamu akka bahattan bitachuun dubbisaa jechuun dhaamsa kooti. Galatooma. Egaa daawwattoota keenya qophiin hambaa seenaa torbee kanaaf qabannee dhufne kana fakkaata. Nu waliin turtanii waan nu daawwattaniif galatooma jechuun barbaada. Kana malees yuutuubii kiyya nadhiituu kan jedhu sana sabiskiraayib gochuun sheer laayik gochuun akkana jajjabeessitan akka bukkee dhaabbattan kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Galatoomaa horaa bulaa deebanaa. Kana seenaa Daani'el Dabalaa ilaalchisee immoo barreessaan kitaabilee garaagaraa Eebbisaa Baay'isaa fi walaleessaan Kumaa Safaraa walii waan jedhan qabu. Isaan immoo itti fuftanii daawwattu. Galatoomaa waan waliin turtaniif. Nagaa jirtu addam jirtu abboota baay'ee jaalladhuuf kabaju namoota gurguddoo isaanumaaf iyyuu seenaa isaanii kitaaba goonee barreessuu qabnu baay'eetu
as gidduu jiru namoota baay'ee jaalladuuf hojii. Isaan dura dhaabanii dubbachuudhaaf malee baay'ee hin qabu. Garuu erga daqiiqaa sadiif buleessi asitti naaf ta'e waan xinnoo dubbachuuf jedheen. Duraan dursee barreessitoota kitaaba kanaa kabajamoo Luba Fiqaaduu fi Obbo Lammii Mokonnin baga gammaddan baga guyyaa har'aa kan argitan jechuun barbaada. Waggoota kurnan darbaniif dadhabbii isin dhaqqabaa turtan golgaa duubatti waan beekuuf gatii adda isin baastan waan beekuuf guyyaa kana akka guyyaa addaattan ilaala. Baay'ee guyyaa miira namaa tokko ta'een argaa. Hundi keenya iyyuu baga guyyaa seena qabeessa kana geenya jechuun barbaada. Daqiiqaa baay'een qabu waan ta'eef yoo harka rukuttan daqiiqaan kun jalaa dhumte harka rukkutee namaan fixutti yoo ani fixuu takka harka walitti naa buustu nagaa gidduu gidduutti harka rukkutee naa garuu guyyaa irraa seenaa waggaa 27 awwaalamee turetu qotamee boollaa ba'a waan ta'eef abbaan keenya Daani'el Dabalaa yookaan Duuluun al tokko awwaala keessaa ol ka'ee utuu asitti nu ilaalee deebi'ee jedhee awwaa ture taa'ee maal jedha laatee yaadaa ture guyyaa dinqisiisaadha kunne. Walumaa gala namni kun nama uummata Oromoof akkasumas uummata Itoophiyaa guutuudhaaf oolmaa gurguddaa oolee garuu waggootaaf irraanfatamee amma dhumarratti yaadatamedha. Mootummaan Ameerikaa biyya isaa keessatti siidaa guddaa ijaaree namoota nuun maqaa isaanii hin beekneef garuu warra oolmaan of ooleef jedheetu qaba. Namoota baay'eedha isaan kun akka sabaatti gatii gurguddaa nuu baasanii garuu namoota nuun maqaa isaanii hin beekne eessatti akka dhalatan maal akka nuuf godhan namoota hin beekne namoota kumootaaf kuma dhibbootaaf lakkaa'aman qabna har'as akka sabaatti jechuudha. Isaan keessaa waggaa 27 Daani'el Dabalaa tokko ta'ee ture. Har'a garuu namoota oolmaan of oolan nammoo maqaa isaanii hin beekne keessaa kaasnee akkasitti seenaa jiraataa dubbachuu jalqabnee jechuudha. Inni kun baay'ee nama gammachiisa. Akka sabaattis ta'ee akka biyyaatti baga gammaddan jechuu kana dandeessisu ta'a seenaan kun. Walumaa galagaa obboloonni asitti ba'anii dubbachaa turan seenaa Daani'el Dabalaa akkasumas Asteer Ayyaanaa waan baay'ee waan haasaniif keessa deebi'uun barbaachisu yeroo fudhachuun barbaadu. Abboonni keenya umuriidhaanis deeman yeroo dheeraadhaaf ta'aa ture waan ta'eef dadhabaniiru baay'een gabaabsaa. Walumaa gala kana booda isa jedhu duwwaan daqiiqaa tokko lama dubbadhee dhiisa. Kana booda maaltu ta'a? Erga seenaa Daani'el Dabalaa as baasnee har'a booda immoo maaltu ta'uu qaba? Seenaan isaa kitaaba tokko irratti qofa dhaabbachuu qaba moo maaltu itti fufa? Ishee jettu duwwaa dubbadhee xumuruu barbaada. Inni jalqabaa Daani'el Dabalaa akka maatiitti leegaasii 4 qaba jedhee namaan. Leegaasiin guddaa 4 qaba. Tokkoffaan barumsa ammayyaa Itoophiyaa keessatti jalqabuudhaaf nama jalqabaate waan ta'eef hojiin inni jiraateef inni tokko hojii barnootaati. Lammaffaa church planting waldaa kiristaanaa hundeessuu keessatti chaapilii jalqabaa kan ijaare waan ta'eef leegaasiin isaanii lammaffaa gama hafuuraatiin waldaa kiristaanaa hundeessuudha. Inni sadaffaan immoo literary legacy leegaasii ogbarruu akkuma sana obbo Galata Saanoof ibsaa ture. Macaafa qulqulluu afaan Oromootti hiikuu keessatti proof riidarii gulaalaa olaanaa ta'e nama hojjeta waan ta'eef gama ogbarruutiin seenaa yoomiyyuu dagatamuu hin dandeenye lafa kaa'ee darbeera. Arfaffaan immoo karaa intala isaatii ittaantuu leetanaant Asteer Ayyaanaa Likkaasaa gama ijaarsa biyyoolessaa nageenya biyyoolessaa kabachiisuudhaan hojii guddaa hojjetteetti waan ta'eef isaan kana arfan itti fufsiisuudhaaf maaltu barbaachisa isa jedhu dhaabbanni tokko maqaa nama kanaatiin hundaa'uu akka qabu koreen irratti mari'ataa ture. Dhaabbanni kun Daani'el Dabalaa Holistic Legacy jedhamee akka itti fufuu fi yaadni kennameera gara fuulduraa gabbisnee kan itti adeemnu ta'a. Daani'el Dabalaa Holistic Legacy sadarkaa biyyoolessaatti hundaa'ee kaayyoowwan arfan kana itti fufsiisuu qabaa jennee amanna.
harka rukkutamaa jira waan ta'eef isa keessa naaf hir'isi. Dhaabbanni Daani'el Dabalaa Holistic Legacy jedhamu kun maal irratti hojjeta? Waan arfan kana irratti hojjetaa jennee inni jalqabaa barnoota irratti kan hojjetu ta'u ture jiraata. Barnoonni har'aa akka biyyaatti eessa jira isa jedhu hundi keenya iyyuu beekna waan ta'eef baay'ee haasa'uun barbaachisu. Oromiyaa keessatti barsiisonni kutaa tokko amma furiitti barsiisan persentii 85 qubee sirrii barreessuu danda'an kan jedhu argeera ija kootiin. Kun nama boonsisa baay'ee. Barnoonni kufeera du'eera jechuun ni danda'ama. Barnoota sadarkaa biyyoolessaatti kufe deebisnee dhaabuudhaa fi leegaasii Daani'el Dabalaa qabannee itti deemuutu nurra jira. Qabee maagad jedhe mataansaa maaliif hin dubbatamu? Hin waamamu maqaansaa maaliif hin yaadatamu? Hin dhaadatamu? Akkamiin awwaalama? Akkamiin wallaalama? Namni seenaan isaa gaara jedhee tambara meeqaaf gungumaa ture aara. Seenaa hin dubbatamne seenaan badanu jala waa'een Daani'el keenya waa'een Luuluu Dabalaa na nyaate na dhukkubee bulbuleera kaleessa har'a miti tureera bulbuleera kaleessa. Barnootni barsiiseen sammuun kiyya qarame wangeelonni lallabeen fayyuu kiyya barame ani ilma Daani'el ilma torban guduruu karaan dubbadhu dhabee xixxiitaa ture duruu nan dubbadha bookkisee carraan argate ani ilma Daani'el ilma torban guduruu karaan dubbadhu dhabee xixxiitaa ture duruu nan dubbadha bookkisee carraan argate har'a maaloo nuuf galatooma warri seenaa bitanii har'a nuuf saaqan karra. Ugani haguugan sukkaamsaa didee bahee mul'ata. Afaaniin isaamsaa funyaanirraan dubbata. Itti jaaranis keellaa cabsee didee dhuguba. Itti jaaranis keellaa cabsee deemsatti buba. Hidhachiisanis keellaa didee fuuldura dhufa. Irra kaa'uun ciqilee dhiibuun buusanis qilee itti hiitatee ol kaata. Itti dibanis cilee didee dhuma addaata. Dhoksuu yaalanis yeroo dhoksuu yaalanis yeroo eegee gabbaa dhugaa yoo awwaalanis awwaala diigee baha yoo fooniif lafee malee seenaa hin nyaatu hirni yoo fooniif lafee malee seenaa hin nyaatu hirni seenaa hin nyaatu hirni awwaalanis awwaala qotee gabbaasa inni jedhan dhuguma ijaanan arge har'a na barsiisan baroonni. Inni jedhan dhuguma ijaanan arge har'a na barsiisan baroonni. Seenaa waggoota dheeraa waggaa 120 qotee baase dhaloonni. Kan jaarraa tokko booda maqaan isaa dubbatamu seenaan awwaalaa bahee tarii inni eenyu yoo jettan gaaffii isinitti ta'e. Inni ka'umsa dookterootaa, piroofeesaroota, injiinaroota beekaa. Abbaa nama baratee abbaa hayyuu fi beekaa miiltoo abbaa gammachiis miiltoo Aster Galloo kan yeroo jalqabaa barnoota ammayyaa boojjiitti eegalchiise kan dungoo beekumsaa kan dungoo wangeelaa qaangeen dhaabne qabsiise ilma torban guduruu Daani'el Dabalaati ilma torban guduruu warri beekne baraagaa anillee beeka duruu. Eeyyee Daani'el Dabalaati hayyuu machi biqilche ilma torban guduruu warri beekne baraagaa anillee beeka duruu. Bara tuullaaf gaara doofummaa dhoosee dhiigee akka fanjii bara Daani'el barnoota ammayyaa bane dhaqee boonjii birmajjii baranni beekumsa isaa sammuu qaree dhaloota. Minilikuun baranne argee beeku barnoota. Akka barnoonni jiru dhaloonni akka ittiin marge baalbulanni barnoota minilik mataa isaa iyyuu Daani'el irraa arge. Dubbisaa galmee seenaa saaqaati hin badu hin dhokatu dhugaa galme galagalchaa dubbisaa galmee seenaa saaqaati hin badu hin dhokatu dhugaa ilmoo waaqaati jettanii xiiqiin ka'uun barbaacha faana haqaa bakka dhokatee baasuu warri
Fiqaaduu Beenyaa. Bara daldala garbaa mucaa warra guduruu mucaa waggaa 10 dirqiin butanii sokkuu morma isaa hudhanii qe'ee maatii isaa biraa fudhatanii sokkanii Gondor keessa baasanii geessisanis Eertiraa. Gondor keessa baasanii geessisanis Eertiraa. Gaanfuree warra machaa gara gaanfuree ilma Oromoo gara kuteessi machaa. Warra isa bitatee baratee caalee dachaa. Barnoota warri adii baratee ittiin qaroome. Barnoota addunyaa har'a guddatee ittiin gahoome. Saba koos ni fayyada sabni koos haa baratu barnoota ni argadhe. Dhaqeen hiraaqoodhaa fi beekumsa ofii argadhe. Jedhee galaana ce'ee qaxxaamuree gaarota. Aalmeeqa yaalii godhee milkimoo'ee haalota. Qe'ee abbaaf haadha isaa dachee Oromoo abuure. Jilbiif gumbii beekumsaa dhaloota isaaf garguure. Lixatti biiftuu malee tasallittu doofummaan jedhee boojii birmachii dhaqee barnoota ammayyaa gadi dhaabee ogummaa. Dhaloota sammuu karaa biyya kana waamsisan Oromiyaa waamsisan warra laafaa beekumsaa fiixee gaaraa yaabsisan. Dhalootni beekumsi isaanii tuulamee ta'ee gaara paayileetota meeqa balaliisan xiyyaara yeroo jalqabaatiif inni hundee ta'ee hundumaa barsiise karaatti agarsiise. Hundeen dooktarootaa, piroofeesarootaa, injiinaroota meeqa Daani'el Dabalaati. Lubu'aa Daani'eli nuti bu'aa isaati bu'aa guca Daani'el nuuf qabsiise kaleessa. Ani jecha biraan qabu waaqni isa nuuf laate ulfaatu malees. Karaa Daani'el baasee kitiloonni imallee kumaatamni imallee hidhaa seexanaa jalaas wangeelanni nuuf fidee mana waaqaatti ol galle. Waldaa Daani'el bane tokko jedhee jalqaba dhaqee boojii birmachii hojiif mana seexanaa dhoosee diigee kafanjii. Hojii hafuura dukkanaa qarxam godhee caccabsee jireenya bara baraa biyya keenyatti labse. Hojii tolchaaf xibaaraa sammuu keenya irraa baksee faana miila dhalootaa daandii dhugaatti maksee har'a akka urjii samiirraa akka cirracha lagaa baay'atee waldaan keenya.